Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, nagaa keessan jecha, akkasuma Oromoon amantaa biraa qabdanis baga naa jiraatan. Walumaan guyyaa gammachuu obboleessa keenya Absigaa Lolaa baga walumaan galchiin jecha. Kitaabichi isaa Michuu Tiisisaa yeroo ammaa akkuma guyyaa isaa Dubaayitti eebbifamu, as Oromiyaa magaalaa Adaamaa mana bilisummaa, mana kitaaba bilisummaa keessatti illee kitaabni kun akka raabsamuu eegale namoonni biyya keessa jirtan akkasuma naa hubatanis jecha. Akkasuma gola Oromiyaa hunda keessatti kitaabichi kun akka wal ga'u abdii guddaan qaba. Namoonni kitaaba kana barbaadan kallattimaan keessaan gama Messengeraa yookaan ammoo Telegramas ta'ee ana yaadattee addinaa fi hiriyoota hedduu dubbisuu dandeettanii, nurraan argachuu dandeettanii. Manni kitaaba mana keessanii, koottaa bitadhaa, as Adaamaa naannoo suuraan kotii isinii jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa. Obboleessa keenya, atis jiraadhu. Barreessan kitaaba Michuu Tiisisaa Absigaa Lolaa. Akkam jirtu Oromoota guutuu addunyaarra jirtan? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii, baga jiraattanii. Eebbi kitaaba Michuu Tiisisaa Muhammad Gibboon barraa'e guyyaa har'aa Dubaayitti eebbifamu ta'a. Eebbi isaa guyyaa har'aati. Kanaaf mana kitaaba magaalaa Adaamaa, warroota biyya keessa jirtaniif, magaalaa Adaamaatti raabsaa eegallee jira. Manneen maxxansa manneen kitaabaa raabsaa jirra. Sa'aatii kanarraa kun raabsinee mana bilisummaa jirra. Achi argachuu dandeessanii, iddoo birallee isiniif beeksisa kan argattan ta'a. Asumaan warroonni magaalaa adda addaa jirtan, akka Shashamannee, Asallaa, Finfinnee jirtanis, asumaan maatii Atinaaf kan jedhu Feesbuuka kiyyaan gara keessatti dubbisa. Akkuma yaada Finfinnee keessa dubbisa. Argachuu dandeessanii jechuudha. Eessumatti iyyuu isin bira ga'uu danda'a. Kanaaf wal jajjabeessinu, wal jajjabeessaa. Kitaabni kun immoo kan barraa'e Biyya keessaa fi biyya alaa jirtan hundi keessan, egaa akkuma beekamu kitaaba Michuu Tiisisaa jedhu kan Muhammad Girbootiin barraa'e guyyaa har'aa eebba isaa biyya alaatii fi biyya keessattis akkasuma qophii haala kana fakkaatu xumuramee jira. Akkasumas immoo mana abdii bilisummaa magaalaa kana keessa jiran kitaabbilee mana kitaabaa hundaafuu raabsaa jirra. Akkuma kana fakkaatu biyya keessatti illee biyya alaatti illee har'a kan eebbifamu yoo ta'u, biyya keessatti illee naannolee garaagaraa Adaamaa, Asallaa fi Shaashamannee kan kana fakkaatan kitaaba kana raabsaa jirra. Kanaaf haala jiruun haala kabajamaa ta'ee fi akkanatti bareeduun mana kitaabaa geessinee raabsaa jirra. Isinis Oromtoonni hundinuu jechuudha. Cinaa dhaabbachuudhaan kitaaba kan akka dubbistan, waa hedduurraa akka qoodamtan, beekumsi hundee keenya waan ta'eef beekumsaaf haa dhaabbannu. Si gaafa lolaa yookaan Muhammad Girbootiin kan barraa'e jechuudha. Kanaaf waan gaariidha guyyaa har'aa kana. Mara na gorii biratti Yihuudaan gaabbee qunnamuun dadhabee, oduu isaanii dhabee. Oromoota maraan dhamsa kootti himi, naaf gorii hundarra. Dhiyootti injifannoon wal qunnamuuf jirra jedhiinaatti himi, hawwiif yaada gara. Karrayyuu jalqabii, Shawaa waliin gahii, gama Walloo gorii, kamiseen fullarii, mormor gamaa jahii, bahi waan baratti, Wallaggaa Horroodha amma Soosaatti. Qabsaa'oota magii hawwii waliin.